علماء ورتول فيدوك دا قام ميراشانا سليل منما ورتول فيدوك دا قام ميراشانا سليل منما دبا مسانتي نبات داجيني وانا ديسان جدال لمدابيني يا موتي واوندان لغاينتي علماء جتون اكسجيني دتي كان قراتي ارغي قدري علماني كما ميراشنان كنا جداساني كما ميراكتين فيانكبه كما مرقي دالا نماس علمان اقما يارا تلوفتي كيف عدو قلبي ستاريكني سنان جرام بدو كتابي جيسنا جراتي فكامي إجاياتاتين دوفي قلالمي كما ميراكنا جدو لمايني تقول سامر موهن جرو يانني jecha dhugaa namaa hundafamaa namee abbaan kitaabicha mataan saraajamee Muktaar Garii Shaadaa jedhamuun beekama abbaa seenaa guddaa hayyuuf beekaa namaa ifaadachii tanaa riqicha jireenyaa ulamaa Jara malee toltuu walmaa bultiin keenya ulamaa tololtummaan diinii rabbii barsiisanii ulamaa karaa gaarii famaa nutti agarsiisanii ulamaa ifaadachii tanaa riqicha jireenyaa ulamaa Jara malee toltuu walmaa bultiin keenya ulamaa tololtummaan diinii rabbii barsiisanii ulamaa karaa gaarii famaa nutti agarsiisanii ulamaa Gurtuu lafee dugdaa qaama miraashanaan seliil mannamaa Wartuu lafee dugdaa qaama miraashanaan seliil mannamaa Hujii rabbii hunduu silaa jibumaa ilmi namaa biliyoonaan lakkaa'amaa Gargar godhee uume hojii bifa namaa qaama guutuu waliin fakkaatu gonkumaa wal fakkaatee adda wallaalle tokkumaa kanneen keessa adda ta'e kan mul'atu abbaa ta'e seenaa namaa kan qoratu keenya jedhee akka dhaloonni soqatu maqaa isaa siniif himaa kan qabatu Muktaar Garii Shaadaa maqaan isaa Utaarsi Oromiyaa biyyi isaa dhugaa sobaan dhokatee faa kan maxxansee babal'isee fidaara isaati kattalsee hunda maqaa dha'uuf kitaabni baay'ata isa hafee fabbadda keetiin laallata mata duree jedhuun kitaaba nuun gallee fidee dhufaa jira jedhaara ammallee. Ayyooti dhaabbeektoti keenya hunda isaanii filaanetii gubbaa silaa manni isaanii Ula harkisa lafaatu dachiif fidee jiruu lafaa jaras ni boochiftee gidee Boota biraa biyyuu isaanii waamamaa kenna ammoo hujii isaatu waanyamaa hujii godhanne tuffachuu hujii namaa nan sobe moo dhugaa jedhaara yaajamaa Nutuu baay'een qabnu silaa nama akkanaa maafiin jabeeffanne garuu jara kanaa biyya keennan namni jarraa jiruun qabne hayyooti dhaafi beektoti dha hubanne warqiif dhakaa addaan hin beeknu duraanuu ija tokkoon laalaa jirraanu lamaanuu dhakaa seenee daa'iman caccabsine garuu cabsuun hanga nu miidhu argine biyya biraatu fudhataa nu darbine ifa malee nyutubsee hin agarru garuu irraa fayyadamarra nu marru osoo beeknu tarkaanfanne irraan tarru abbaan ifaa eenyu jenneetiin haa barru biyya tanaaf yoo dhalatu ilmi isaa adda ta'eetiin mul'annaan beekumsisa biyya biraatiif kenninaa nus guddisa innis dhaqee biyya ormaadhaa mul'isa ulamaa Gurtuu lafee dugdaa qaama miraashanaan seliil mannamaa
wartuu lafee dugdaa qaama biraa shanan seliil mannamaa. Yaa Rabbii ilaahi jabaatee ol ta'ee mulkiin kee bahaafdiya guutuu yuugee udootii nusitti warwaataatiin jirra warra diikan kee baruudhaaf handeebute hundumaa obaas rayyaanii keetirraa. Dhaloonni Rabbi baruudhaaf hanka'ee barataan biyya hunda keessa wal ga'ee baraaruu alaaf amalaadhaan wal ta'ee yoo jettee natti miidhagsaa eessatti dhaqiilaal markazu rayyaaniin keessatti. Ustaazni sadii Rabbiitiin faayamee aganaan kan himne qadriinsaa kaayame. Ustaaz Abuu Beyda kun yaan beekamanii halkanii guyyaddiin irraan jeeqamanii sabriidhaaf tawaadu'aadhaan beekamanii. Yaa Rabbii barattoota diinii hundumaa ilaahii atumti milkeeysiin dhufumaa kennii fi rahmanni kan keetii waadumaa warra markazu rayyaanii nuuf ijaare jannatu rayyaanii wal geessin hundumaa. Rabbii kaddama gamtaadhaan ol ka'a tokkomaa lafa malaadhaa wal ta'a wal taanaan gaafsanni Rabbiilee ol ta'a warri Rabbii cinaa nuuf dhaabatanii tanakka Zamzam Abdallahi dhaafa hedduudha gana bichaadhaan seeyini ni jiran warri amma kaasaan ta'ini kan akka Doktor Mukaalii Diifa kan akka Doktor Mayyuubii dhaafa doktoraan Rabbii geggeessan nuuf dha'a. Ergaatoo kooname addaa fannaasitti yaada kee himadhu hundaayyuu Rabbitti hangagaaf deebineetiin wal arginuuf nagahaaf fayyannaaf jiraadhaa hundinuu nagahaaf fayyannaaf jiraadhaa hundinuu nagahaaf fayyannaaf jiraadhaa hundinuu.